Kaanee haa falmannu. Haala Oromoon har'a keessa jirtu kana gootowwan Oromoo kanneen karaa kanarratti if wareegan hundi akka Elemoo Qilxuu, ka Jeneraal Taaddasa Birruu silaa du'arraa ka'anii nu harkanii maaluma nuun jedhan. Maa akkamiin nu laalan? Nama ammallee gabrummaa keessa jirutti nu harkan jechuudha. Gabrummaa nuti hin beeknu. Namni Oromoo har'aan tan ka beekuus ni sirba, kan beeknes ni sirba jechuudha. Bilisumma jee sirba jechuudha. Dimokiraatiin bal'atte jedha. Dimokiraatiin yoo ilmi Oromoo tokko yuunivarsiitii keessaa dubbiin galuuf diddee quba baase. Siyaasaan akka malee deemtu tuni jee yoo gaafate guutuu hidha dabarse jechuudha. Mee ilaala. Dirmadhaa yaa ilmaan Oromoo, Oromiyaan gurguramaati jirti. Ka dubbiin tun seenteef hin jirtu namni kun. Ka tana hin beekne ni jira. Oromiyaan biyya abbaa hin qabne. Ka godhe eenyu? Ummata Oromooti nuyi ka godhe. Oromoon yeroo dheertuu jaarmaya cimaa tokko dhabuutu hiree hamtuu tana Oromiyaan akka mudattu godhe. Booda maqaan Oromiyaa kun dhabamee irraanfatamee hafuu danda'a. Haalli kun yoo itti fufe. Yoo har'aan tana gizeen dhaqqabuu baattan maqaan kunuu ni bada. Maqaan dhiiga dhiiga dhiiraa meeqaatamiin kafalamee dhufe kuni ni bada. Maqaan meeqaatam kan awwaalaa bahee wayyaaneen awwaaluudhaaf ammaan tana halkanii fi guyyaa saaqqatteeti itti itti gurguraa jirti, itti fayyadamaa jirti. Kanaas wanni fide ummata Oromoodha ka abbaa Oromiyaa ta'uusaa falmachuu dide. Hey, santu tana fide. Xumura irratti wanni inni ilmaan Oromootiif dhaamu ka'insi har'aan tana biyya Arabaa keessatti deemaa jiru kuni ummanni Oromoo akka fakkii fudhatee fakkii fakkiitti fudhatee keessaa fi alatti yaada kana wal hubachiisanii wal fudhachiisanii gabroonfataa wayyaanee kana yeroon isa kaasan arga. Yeroon isa firraa darbanii haqa keenya guututti fudhachuu dandeenyu har'a. Yaa ilmaan Oromoo, isin isitti isin kanattiin isin afeera, kanattiin isin yaama, kanattiin isinitti iyya jechuudha.